Mana kiyyaan qabate. Ati mana eeyyamte jechuudha. Hin eeyyamne. Hin eeyyamte. Jaarsa kiyya heerumee haa qashtiiti jeetiin si eeyyama. Intal na keessaa booytii bara. Na keessaa booytii bishaan taa'uu na seete? Bishaan taa'uu na seete moo maal na seete? Ati carraan akka na mudate hoyyoo si mudate maal jedhu? Eesh carraan na mudachuu carrummaan jaarsa namaan na geesse odoon harkuu abbaa ilmaanii na geesse waan irraa hafuu. Hidda akkasii hamiila akkanaa ka wayyaalee nyaatte ka waa takka itti rarraate. Ati immoo inni kun jaalala beekaa maarree beekaa maarree beekaa jetteeti qalama fuulaa kana jettee jala deemu jirtaami. Antaatti ilaaltee agartu tuni silaa bultiin bultii caalte. Tamaam akka inni dhalaa narra goggodhee dhalaa lama lama sadi narra fidu kanaan qaadaan ulaa tiyya tana banaa dhiisee kute. La'iin oolesh dirqama ilmaanii na ta'isu jira. Ati immoo fuula bareedina kana ilaalteetiin itti heerumuu deemta. Silaa itti heerumtaa siin dhiisa ture laakiin hiriyaa tiyyaa fi dhalaa akka tiyyaatiif bootaan qaba. Akkami akkasitti kam jetta? Afaan nagiyaa afaan tolaan si dubbatti. Maaliin jedha kaati si ziggaa kunooti Tama, afaan tiirraa gurbaa namaa wanni ichi deemtee cinqitu hin jiru. Anaan kadhataa Ani amma obboleettiin qabdu isiin jechuu turteeti amma kunoo fideeti akka fee isiitti madhu kaati ana Ati amma erga yoo kalee na eeggadha diddees. guyyaa sadiin sitti maa jiraati ati yoo na diddeemi. Dirquma na godha abdiin. Dirqii. Ani abdiirraa hafuu hin ta'u. Dirqii. Dirqiin tun akkam isa? Abdiirraa hafuu hin Dirqiin ta'u. tun akkam isa? Abdiirraa hafuu hin ta'u. Amma dirqiin tun akkam? Amma akka jennaan siin jedhaa jirtu ati isiirraa hubadhu abdiin kun nama siif ta'u miti Naaf anu akkan ta'e. jirutti hin jira Kanaaf ta'e. akkan jirutti hin jira namallee kabaja sii kennu miti ni kijibaati dhiisii kee ofirraa shabaabatti yeruma obboleettii kiyyaan Afaan dhalaa akka tolaatiin keetii sitti himu jira laala. jirti bara ammoo Tamaam. beektu. Waan Dhalaa akka jiru tiyyaan sitti keef himu. akkam jettaati Yoo inni jaalala si qabsiisallee hin Ani amma jiru. dhugaa dubbachuuf shabaabaaf anatu sii San kenna taate immoo dhiisii jedhee san kadhee taate immoo dadhabe. odoo akkas duutiin duniyaa akkanatti itti dhiibadhannaan akkana quba laagaa keessee naqqisiiste taanaan akkasitti darbeen firraa si dhorka. Wahuma sani gabaabdu. Mana kiyya dhuftee abdiin jaaladhee jinniin jaaladhee jinniin jaaladhee hin dhaqqabu. Amma ati wanni gurra qabdee intala tana manatti natti ol deemaa oltu hin jirtu. Bar nan rakkadhe bar jala. Eeshi rakkachuu Nan rakkadhe. maaltu si Waan rakkise keessa jiru hin rakkannaan beeku. ni haa godhadhu meessu Ija si biratti hin Kalaas tuqne. ni haa godhadhu. Antu mista tartiila Nama kana tumiinsaa badbad fi arraba hin dhootumaan beekne. wanda'in badbad goota. Nama tumiinsaa fi arraba hin beekne akkam goota duuba akkamitti Kalaas godha? jaartii godhadhu ati si haa godhadhu. Akka maalin jaartii godhadhaan jaartii Dhalaadhaan godhadhu hin jiru. lafa jirtaami intala tana fuudhu qabda. An wantan jaartii godhadhuuf hin jiru isiin akka. Kunis diimaa akka isaati. Diimina isaatii fi bareedina saanaan kuni shabaaba diimaa akka isaati. Isa caala malee isaa gadi hin jiru. Isa heerume. Isa qabdee na fidaa oltu kana garteemi. Isa qabdee deemtu kana isa kana heerume. Laakiin yoo amma diddee booda. If qabiif obboleessa kiyya. Haati dirqiidhaan abdi fuudhu kattiin si fuuse iyyuu kun ati if qabiif ilma dhiiraati. Tamam. An kaafaa Ilmaan godhu si jala iyyuu jirri si jala iyyuu if qabiifati. An shabaabaafin si kennaa qala shabaabni miliyaana. Shabaabni tokko sumaatummaan fuudhiin jee bara amma booda ammatti wallahi kabaja olii qabna intala tana qabdee mana kanatti natti ol deemaa jirti. Lammata ulaa mana kiyyaa sin dhufin sin cinqini manas ni beekta jannaanis kun abdii bakka inni dalagaa isaas ni beekta itti dhaqee irraa fudhadhu obboleettii kiyya kabaja kiyyaaf kabaja siin balleessin kabaja kan keenya illee nu gidduu jaalala nu gidduu jiru illee sababa kan kee dhabee Sababa keetiin manaa bee. Sababaa keetitti manaa bee. Sababaa keetittiin kalee akka dalaga kutatti mana deebisuu dhorke. Tamaam. Odoo inni quban qabu waan kana quban qabu jiru. Saniifuu mana kana wayii abdii jira. Abdii jalaas hin deddeemin. Abdii abdichaatti sin oolin. Kana immoo akkas hin deddeemu. Arra booda sin Ani taanaan abdii naa isaa wal fuudhaa ta'a. mina fuudhaan si. Na fuudhaa mi na fuudhaa. Reefu afaan tolaatiin si kadhatu jira bara Ayyee. obboleettiin qabdu jee. Obboleettii qaba. Gaafa inni dirqamaan na fuudhe immoo booddee sheenaayi. Dirqamaani. Ee. Dirqamaan akkamitti dirqama? Obboonni fuudhe siin fuudha jee karaa kiyya deebi'aati hin sheenaayin booda. Jaalaltummaan Silaan dirqamaan. gaafuma san hayyamni Jaalaltummaan sirraan dirqamaan. Tamaam akkas fuudhu gootu. San Dirqama jaalalaa miti jaalala guyyaa lamaati bichaa beeku. Sirraa sodaate malee. Isheen irraa sodaate. Janna Maal irraa sodaata? Jaalalti jaalalti soda beeti. janna intala afaan oromoon dhageessin jiru bara afaan Jaalalti soda beeti. Bar sirraa sodaata. Jaalalti soda beeti. Si jaaladhe taanaan fuula kiyya dura ta'ee si jaaladhe Namni jeessi tokko walirraa qaanfachuun numa hin jirtu. Maal warraa qaanfata? Eebba hogaa jaarsaa jaartii walirraa qaanfachuun numa hin jirtu. Akka xirraaftus wayi fedhe. Ayyee. Saniif si dhodheessa malee abdii ni jaalata min ni jaalata. Hayyee Na sani. fuudhalle. Si fuudhalle. Eh. Dhugumatti. Boodarra immoo hin sheenayi. Anaa isheenoo. Eh. Kanaati kana kan hin jiru kana rakkoon Taa yaaboo. Tolaan saaradde Taa isii isheenaa. akka obboleettii takkatti sitti himadhee si dhiyaadhee qaamaanillee Hayyee. sakaradhe. Na diddeemi booda hin sheenayin. Anaa booda isheenaa. Lainoo dirqamaan booda dirqiin sitti heerumte jechuudha ammoo yoon si eeyyamu baate. Eh. Akkam goote dirqiin ta'e. Yaani lannoo anaaf inni wal ta'uu dandeenya. Ati immoo Isin lameen wal taanaan wanta akka inni lolu jiru. Isin lameen wal taatu taanaan isinumaaf itti eegeetiin numaa aruusaan si godhaa. Hayyee. Isuma Akka irraa nama jettee fudhattee eeyyamuun gootu duba. A'aa isin lameen wal taate taanaan an dubbiis godhe yaa'is godhe ammuma dura. Tamaam. Fixatte. Fixadheen jira amma dura yaa'ii godhe dhalaa takkaa hojii sababa abdiitti yaa'iin godhu jeen jala muree jira. Isarraa wal taatee isa duubatti dhugumaan si jaalate inni si fuunaan ayileen duuba dhaabbateen akkasii harka siidha. Kalaas gabaa maal jette tana? Dubbiin isaan qabdi amma. Eh? Akka akka Dubbiin yayyeme taanaan an dhaabbadhee tumaan duuba aruuza keessan harka siidha. Abdiin immoo ni fuudha. Khalaas. Anas siin jedha. Ayyee. Haa duuba eega fuudha maa isin Akkan faana. irraa ilaalutti abdiin si sodaate malee ni jaallata beekaa. Ni jaallata. Waan ani irraa arge hin qabu. Maal irraa agatte? Ati hin jedheen intalaan abbaa ilmaan shanii ka jaallattu. Shabaaba dhabdee naan abbaa ilmaan shanii fuudhu eenyu dhorkee jedhe. Abbaa ilmaan shanii fuudhu jedhanii jedhee na lole beekta. Ayyee. Ahaa janajjanuu jirta ati gaa jannaa sodaatte malee. Eh utuu dhugaa maan janajjanne ta'e ati abbaa ilmaan shanii ta'e dhugaadha abbaa ilmaan shaniitiiti fuudhallee hin barbaadu jettaa otoo dhugaa ta'e ogguu loltu kana janajjantee jirtaan jedheen jannaa sodaatte malee. Kanaafuu ni fuutaa dhugumaan jaallatte yoo jannaa sodaatte ta'e siif kadhannaa hin morminii hin jedheeni jechuudha. Ija isaarraa argi, ija jaalalaa irraa argeetiin Ija jedha. jaalalaa agarte ija. Ansi so kabaja kee si sodaadheetiin jannaatti sitti dhufe malee abdiin ni fuudha. Ni fuudha. Duuba Haa kee fuudhu. illee dhoksee fuudhataa malee Haa fuudhu. abdiin ni fuudha Haa beekta. fuudhu. Ni jaallata. Jaalatee dhuguma saniin jaalaltii isa keessaa fuudhee Irraa fuudhee arge, taanaan irraa arge, irraan arge ogguun Laal. sobee lola malee. maqaa isaa isin kaasa. Sobee lola. Jaalaltummaan isa fuusisnaan jaalaltummaan isa fuusisnaan maal yoo dhugumaan jaalate maalumaa haadee maal godhuu fide leesh haadaa hore yoo fooqaa jaalatu leesh haada leesh waliin beeynu leesh hin fadhu maal reejee haada. Tamaam. Ni kaasa. Kanaas Si ka sodaata. inni si jaalate Irraa taanaan sodaate. maal irraa sodaata? Siime. Maal irraa sodaata? Dhalaa amma duraas fidee Jaalate jaalate akka irra lamarra siime bakka dhibba sitti. Ayyee yoo inni dhuguma sanii si jaalate isuma san biratti deebii dirqiin na fuudhu jiinga. Dirqi miti bar. Tolaan si haa fuudhu. Jaalalumaan na fuudhu. Jaalalaan si fuudhu khalaas wal taati yoo dhuguma sanii si jaalate inni jaalalaan si fuudhu. Sumarraa sodaanne. Maal irraa sodaattan? Isin wal isin wal taanaan baatanii duuba dhaabbatee harka keessanidha. Dubbiin gabaabduun san. Amma immoo odoo inni isin fadhu eessattiin si beekiyyuu hulaatii tana lama dhodhoyte taanaan dhiigni kee dhiiga saree taa jechaa beeka. Tamaam Dhiigni saree dhiigni kee waliin dhiiga saree taa khalaas La. akkasuma dubbiin gabaabduun. Dhiigni kee dhiiga saree kaasitti hin jiini. Hin jeeyin. Hin jeeni jechuun maal jechuun? Maal hin jeeni Yoo jechuun? fedhan anumaaf si tanaa waliin obboleeyyan taanee mana kanaa. Obbole obboleettiin obboleettiin jettanii wajjin irra bara masaanuun obboleettii godhadhaa? Eh? Masaanuun obboleettii godhadhaa? Obboleeyyan kaanii caalee jira masaanummaa. Amma saanuun man jaaladhullee masaanuun harkaan fadhullee. Akkamitti harkaan fuudhu? Akkanumatti harkaan Maal si goote? Maal si Amma dura goote? si jilchite? Amma dura ni jilchite. Akkam si Amma goote? dura ni jilchite. Abadan dhalaan khayruman qabdu. Si dura dhalaan akkana laal. Naaqqisiiste. Meeqa sirra fuudhu? Meeqa sirra fuudhette? San isuma gaafadhu. Isuma kasi jaalate san garteeni. Gaaf sirra hayyamte amma maa hayyamuu Takka didde? hayyamee hin beeku. Humnumaa sirra fuudhame? Takka humnaa wanna irra fuudhee sin jirtu. Hayi humnaan irra fuudhe humnaa irratti heeruma jaallachuu qabda. Laaha. Hayyee. Gaafa sanis humnumaa sirra fuudhe jechuudha bara. Yoo hin hayyame. Humnaan takka kanarra fuudhee hin qabu. Mm. Tamaam. Amma Amma isa duraa gabaabduu wanti si amma- gaafachiisu hin jiru kan A'aa, kee dubbachuu usmee. fuudhii fi kana ta'e maal si Bari daltu Ati tolfattaadha. Humnaan atuu barra rakkoo qabdaa barkaati. Amma Humnaan akkuma kiyya la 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 humnaa sanii haali. sanii miti amma Dhugaan si amma duraa'u humnaan irra fuudhe. Anis humnaa Humnaaniin itti heerumaa. heerumaa jala Bar deemtee laalu jannaatti jirti. deebi'ee kadheen bar Yaada- bilbilaa illee itti mee jennaan Yaada san laafti ta'uu malee qabda. jennaan Ani isa kanaan namoonni kabajee beeka. dubbisitti godhu jedhe Namoonni obboleettii beeka. Dhugaa dubbachuun Sanaan waa'ee miti jennaa. gaafattu isitti kan irraa gabbe. Jannaa waa'ee Kai jannaa kai odoon namoonni deemuu beeka. malaal Ani akkana amma naaqqisiisu bilbilaan- jirtaa'u. Kai kai narraa gabbe. Kai Isaan na haa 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 dhiifamaa wajji amma kai deemi. Annin Kai deemaa. deemi. Isa amma dura akkamis sirra fuudhe isa amma dura akkamis sirra san jalaa na na nafata nu dhufte. San na gaafachuu Yoo dhufte. hin hayyamne akkam sirra fuudhuu danda'a? Akkana irra fuudhu jedhan gaa. Lakki ilililil hootu ni kaan sii godha jeetiin lakki tolaan ni kaan walii sii ni godha akkas Amma akkas kai ni Bareedaadha. deemaa. Amma akkas taabbii. bareedaadhaan amma teenjamaan itti godhni kai obboleettii Ni dhiifamaa yaadna wajji. kiyya. Kai lallabaa fi mushaakilaa fi dubbiin amma dura naa ga'e. Anaaf Nadhoo jennaallee si walitti dura Ani zayyaan isaa Asi- sa'a. Anaaf jennaallee walitti taasite. Dalagaa kiyyarraa illee na kuttee. Ati dalagaa tiyyarraa na kuttee jechaa oolle. Dalagaa kiyya kunoo akkamiin godha kunoo ulaarra dhuftee dhaabbatti namoonni. Ulaarra dhuftee dhaabbatti. Akkamiin godha duuba. Isii tanaaf rifatte? Isii tanaaf rifatte? Eessan Hayyee dhufa duuba? dirqi dirqi natti fuusi. Egaa isii rifatte ta'e amma dirqi natti fuusi wanni mataa qabdee tanaan Abdii akkasitti hin bu'u isaa bar kabaja kee malee abdiin akka inni kijibee akka inni maal jedhuun bar akkasitti hin bu'u Khalaas. abdiin kabaje malee. Silaana bultii kee silaana jeeqama, kabaje ni aarsaa silaana beekama kabaje malee. intala tana Sababni mataa si- qabdee galgaluu irraa mataan na Sababni si kadhataa jiru maali? Sababni si kadhataa Maal jiru? na kadhachuu jiru? Eh? Maal na kadhachuu jiru? Waa'ee kan kee hin beekanii aartaa ogguu aartu waan biraa rakkoo biraa keessa seenteetiin dura jennaa amansiifanneeti jenna malee jennaan miskiina haadha ilmaaniiti ilmaan siitii jettee taa'uu jirtiiti akkamitti bultii isii diinaa. Jedhee itti dubbadhe. Itti Ana dubbadhu abduma si malee dhageessee? nageenya Si dhageessee abdii dhabee jiraachuu hin danda'uti. Halliin kiyya akkamii jannaadhuma naa kadhadhu obboleettiin خلاص qabdu خلاص jettee jennaan. ani wanni an jaarsi kiyya natti yeroo biyyeessis waa hin eeyyamuuf dhala akka jiyyaati akkuma inni isii jaalate sanitti tamaam yoo inni illee isiin beeku hojii jira akkuma isii jaalate san inni maan sanni kaa godhatu yalla dhiifamaa wajjin narraa Dhageesse. gabba obboleettii tana la Kanaa jechuudha. kilmaana giyaati kalaama ilmoo namaan siin jee tana diddee Yoo tana si labu duuba fixannee ammaa yommuu didde. fixadhaa deema Jettee? si duuba fixattan taanaan ana duuba fixattan Amma taanaan qabda. inumaatu waan nagiyaa'u Inninis na fuudhuun isaan oolamtu. ayyee Anis isa Oromoon hin oolamtu. ayyee Kanumaafuu immoo boodatti gaabbitaa itti isheen. ittiin sheenaami deem gabaanni isheen eessan booda laala. Yoo innummaan si jaalatee dhugumaan si hafuudhu ta'e ittiin galu. Afaan sirraa Dhufee. dhageesse. Anatti wanti deemtee. Ililil jeen dhaabbadhee ruuta si godha. Saniifuu yalla. Allah galatoo miti. Dubbiin tana qabdi kabajaadhaan kabajaan isin hojjaase lallabuu dubbii godhuu yaa'ii godhuu shaakala godhuu faayidaan qabdu. Rabbi si haa kabaju. Sanumaafuu nageetti amma keenya. Ayyoo ulfaadhu atillee hanganuma iyyuu sirraa kaasaa nagaa ati duraan kan loltu hangana wal dhugaa rabbi akkuma Lolee lolee loleen obsafta dabbaleessa kan qoomiin lolee lolee qoomiin iyyee ifiyyisisee maallee godhanarra kabajaan qabaa dhiiraati yeroon ijaarsaa jee miidiyaarra lallabaa hin qabu dubbiin sanuma qabdi ammaan ta'a. Amma duraan lolee fixadhee amma dura nama tumee dhiiga namarraa buusee kaan cabsee kaan godhe isaa jecha khalaas inni si hayyamee siin jaaladha siin fuudhannaan Haala wasaala. haala wasaala. Inni immoo isin fadhuu dirqiin hin heerumennaan na'aati akka mana ariyaa waliin baana. Dubbiidhumatti. Tolaan na hayyamii, tolaan na hayyamii, tolaan na hayyamii abdii na jaalatee jira jechuudha. Abdi immoo kaniin gaafadhu quban qabu wal quban qabnu naan jechu jira kabajamtoota daawwattoota kiyya bikka tanatti hordoftoota kiyya amma durallee viidiyoo tiyya daawwachaa turtan akka hunatti tanin amma lamaa sadeen hin gadhiisan sanallee daawwachaa jirtanii inni quban qabu naan jaa isiin amma immoo yoo ati na hayyamte isarraa niin fixadhaa niin na fuudhaa jechuu jirti hordoftoota kabajamtoota kiyya duniyaa yoo inni jaalate haa fuudhu jettammoo duniyaa dhalaafitti hin dhiisin jettammoo waan jettan yaadaan koomantii jala naa kaan isiniin jaa hundaa'u viidiyoo tana immoo akka nama hunda bira geessu tokkoffaa irratti like daawwattoota duniyaa taatan yaadachi jala kannaa viidiyoo tiyya tana daawwadhaa waan silaa ja'amuu qabaa waan silaa dubbachamuu qabaa as jalatti koomantii jalatti abdii haa fuudhu warreen jettanis abdiin fuudhinii dhala akka ta'eetiif irraa dhorke warreen jettanis koomantii jala naa kaaya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu taayyaati.